Akkam jirtan alaamanaan sa'a namaan maatii waatiin daka garan biyyoon kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkii kun qophii keenya imala aartiitiin. Qophiin keenya imala aartii torbanitti guyyaa tokko yeroo hundaa karaa Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkiitiin isin dhaqqaba. An qopheessan qophii kana Muhammad Fantaalleetiin gama ogummaa kaameraa fi teeknikaatiin Abdii Jamaal Tunafaana tura nu wajjin turan affeerraa keenya. Tulega walti dachani dhufnega bara roorroo bara gidiraa bara cubbuu bara dukkanaa bara gita bittoota keessa gootota aartii muuziqaa Oromoo keessaa kanneen adda durummaan sagaleedhaan dhawwaaqaa turan keessaa aartist Gaaddisaa Abdullaahiin gameessa sabaaf jiraateen angafa aartistootatiin Fiixaa Ahmad Xaqii Fakkii Ahmad Abdii Muhammad Qophee Haftee Ayyuub Abubakar Miiltoo Abubakar Muusaa Qeeroo Mustafaa Haarowwee kan ta'e Gaaddisaa Abdullaahiin eenyu seenaa jedhu laalla. Aadan haalam amalam safuu hoodam qaroomam amantii fi kanneen kana fakkaatan hunda haqaartee maalummaa hawaasa tokkoo beeksifti. Haala kanarraa ka'uudhaan aadan mallattoo sabaati jechuun ni dandamam. Oromoon odoom shiftaa sirnoota duriitiin yookaan gita bittootatiin kanneen akka Minilikiin hin weeraramin duraam aadaa mambultii sirna gadaatiin kunuunfamaa turteem qabaachaa ture. Duula mi'a ammayyaatiin baroota hedduuf itti duulameen walabummaa isaa dhabeem diina shiftummaa aadaaf qabuun injifatamuun uummata Oromoo jiruu nagayaa fi sodaa malees aadaa kunuunfachaa tureen adda baaseem akkasumas dhaloota gabrummaa booda dhufeem haala eenyummaa fi maalummaa wallaaluu jibbuu fi balfuu keessan dhalootam cuupheem. Garuu haaluma akkasii keessa namoota aadaa isaanii baruu fi jaalachuun joollummaan qoma isaanii fudhatteetu ture. Namoota qarooma uumaa haala akkasiitiin badhaafaman kanneen jiruu gabrummaa baroota 70 booda dhalatan keessaa tokko gameessa hangafaa aartistoota kan ta'an aartist Gaaddisaa Abdullaahiin. Gaaddisaan godina Harargee lixaa aanaa Habroo naannoo Weennee Soddomaa jedhamtu tan hoggaa Cirorraa karaa Galamsoo gaddeeman gama kaabaatti argamtutti 1954 keessa dhalateem naannoon Weennee Soddomaa tan Gaaddisaan itti dhalateem dhuma bara 1973 irraa kaasee hamma bara gaafa guyyaa 5 bara 1974 naannoo qabsoon hidhannoo uummata Oromoo tan Elemoo Qilxuutiin hogganamtu keessatti geggeeffamaa turte naannawa Xirroo Haroo Raabaatiin. Qabsichi wareegama Elemoo Qilxuutiin qaxara caqulleem akkuma kan hawaasa naannoo sanitti sammuu Gaaddisaa keessattis ijoollummaan sabboonummaa habaqaale. Sanirraa kan ka'e walakkaa bara 1975 Gaaddisaan waa hellan waliin qabsoo bilisummaatiif hidhannoo barbaacha qeerraa ka'eem daaroo labuu keessan waa beecehee magaalaa kurkurruu qaxxaamureem gara goonee gadii iddoo laga dhaarii jedhamtutti dhaquun seenaan ragaa baatiin. Garuu haalli akka manaatti beef tahuu hanqateem warri hidhannoo irraa harkachuuf itti dhaqes waa hellan waliin harka duwwaa qeetti isaan deebisan. Gaaddisaan akka harka qullaa gandatti deebi'een hiriyoota waliin hawwisoo dhaabee sirboota aadaa wallee fi daawwilee adda addaatiin afaanii fi aadaa Oromoo guddisuu fi saba dammaysuu jalqabeem. Akkasumas odoon turiin fedhii biratti dandeettii Gaaddisaan gama aadaatiin qabu hangaftee qophii agarsiisa aadaa Oromoo tan gurraan dhala 28 bara 1976tiif kaa'imman Oromoo godinoota Oromiyaa hunda keessaa magaalaa Finfinneetti walitti fiddirraa qoodaan fudhachiifte. Kan daawwachaa jirtan qophii mana aartiitiin qophiin keenya ammas akkuma itti fufetti jira.
Tole kabajamtoota fi daawwattoota Oromiyaa miidiyaan tokko qophiin kan jibala aartii akkuma itti fuufetti jira. Egaa qophii seenaa aartist Gaaddisaa Abdullaahim kana hayyoota wabeeffachuudhaan kan isinii dhiyeessine. Hayyuu wabeeffanne gameessa yookaan barreessaa seenaa ogbarruuwwan asoosama afaan Oromoo garaagaraa fi keessumattuu kitaaba Huursoo yaadachuun hin danda'ama akkasuma kitaaba Raammisoo seenaa sossoo afran qalloo guututti barreessuudhaan kan beekamu mankuusa ogbarruu afaan Oromoo kan ta'an gameessa abbaa urjii jedhamuun beekamu Abdurrahmaan yeroo ammaa toora irratti argama. Nutis ogbarruu yookaan barreeffama seenaa isaan barreessan wabeeffachuudhaan seenaa kana isinii dhiyeessine. Abbaa urjii yaamicha keenya kabajanii nu dhiyaachuu keessaniif maqaa Oromiyaa miidiyaa neetwoorkiitiin hedduu galatooma ulfaadhaa isiniin jenna. Isinillee naafaruu keessaniif galatooma allama gala. Tole asumaan gara gaaffii keenyatti kallattiin anceenaa gaaffii gaggabaabaa daawwattoota keenyaaf akka himtan xiyyeeffannaadhaan seenaa aartist Gaaddisaa Abdullaahim irraa dubbataa jirra. Seenaa ijoollummaa isaanii qabsoo keessatti qooda isaan baachaa turanii fi keessumattuu wanni yaadadhu guddaan barruuwwan isin barreessitan keessatti agarsiisa bara 1976 Biheeraawi Tiyaatiriitti gara Finfinneetti kutaalee Oromiyaa Wallagga Arsii Baalee fi Shawaa irraa iddoo garaagaraa irraa aartistoonni Oromoo dhufanii bara dukkanaa sanitti gaafa aartii Oromoo agarsiisaa turanitti aartist Gaaddisaa Abdullaahim qooda guddaa gama isaatiin baachaa ture. Waa'ee isaa wanni uummata Oromootti gabaabsitee himtu maaltu jira waan kan uummata Oromootti himi? Galatooma isin hundinuu Gaaddisaan akkuma atuu baantu nama seenaa guddoo guddina aadaa Oromoo keessatti qabu. Dhaloonni isaa toora bara 1954 naannoo Ciroo fi Galamsoo jidduu iddoo Weennee jedhamtutti dhalate. Naannoo Galamsootti barachaa ture. Yeroo inni dhalatee guddate yeroon kun beektaa yeroo itti dhaloota sadaffaa lola calanqoo booda bara 64 lola calanqoo booda fagoo miti garuu dhaloota sadii yeroo tanatti yeroo duruu aadaan Oromoo dhabamee maalummaan Oromoo ukkaamamee ture. Tana keessa bara 1973 gara dhumaatti yeroo Elemoo Qilxuufaan biyya seenanii naannoo inni itti dhalate san itti jiru san keessatti qabsoo bilisummaa Oromoo gaggeessaa turanii. So Elemoo faan bara 1974 Sabteema birraa shan akka wareegameen qabsoo naannoo sanitti turte guramtullee warri Gaaddisaa faan warri naannoo sanii warri sabboonummaan duruu dhuunfatte itti fufuudhaaf toora bara 1975 naannoo haraa Baalee deemee ture. Waayilootaa wajjin qabsoo hidhannoo barbaaduudhaaf inni san hin taane haalli hanqannaan qe'eetti deebinaan hawwisoo aadaa Oromoo jalqabe. Yeroon tun yeroo itti mootummaan dargii mootummaan Haayile Sillaasee kuttee dargii qabattee Tafarii Bantiin faan aangoorra turan bara 1975. Yeroo tana isaa afaanii fi aadaa guddisuu irratti sossohaa jiru qophiin seena qabeessa ta'e naannawa Finfinneetti kan aadaa kaatii biyyatti san karoorfame. Kuni gurraandhala 28 bara 1976. Yeroo tana gaa Oromoonni karaa adda addaatii dhufan bahaa dhihaan kaabaa kibbaan dhufanii isa kana keessa gaa seenaa guddaatu hojjetame. Seenaa Oromoo waliif fiduu Oromoo tokkoon yeroon kun kumaan jeetti yeroo tanatti toora waggaa calanqoo booda duruu namni keenya wallaalee wal irraanfatee afaan Oromoo tokko jedhamaa ture. Warri akka Yaaffaa afaan kana keessa Gaaddisaan faan dhufanii gaa agarsiisa aadaa sanirraa qooda fudhatee gaa walleen dhiichisinni guddaan ittiin beekame gaa qeeroo mataa tuutaati. Qeeroo mataa tuutaa hin jarjattu suutaa jechuudhaan uummata wanni galma san keessa ture sossoosee isa qofaa miti obboleessa keenya kabiraa tokkollee Umar geerarsa isaatiin jijjiirama guddaa fidan gaa wanni dhaamsi Gaaddisaa faan gaafa san dabarsan tokko aadaa odoo biyya qabnu biyya teenya dhabne odoo heera qabnu heera keenya dhabne odoo aadaa qabnu aadaa teenya dhabne akka baala mukaa faffacaanee turre.
maalummaa namnummaan haqasaa diinni duraa dho'ise mee akkamitti ciisee rafa obsee biyya teenya malee tan namaan falmannu abbaadhaaf gabroomne ilmaaf hin dhaalamnu waan ammallee tahaa jiru beekee waan arraallee akkasitti raagee qophiin san heera malee tan guyyaa takkaaf karooramte guyyaa sadii deemte uummanni Oromoo achirraa kaasee guddinni aadaa Oromoo jalqabee jechuudha. Tole deebii gahaadha. Mee itti aansuudhaan immoo gaaddisaan 1954 keessa akka dhalatan nutti himte mee gabaabinaan immoo gara jiruu baqaatti gaafa dabarruu jiruu baqaa keessatti maal dabarsee erga gara biyya alaa deemee hoo maal godhee fi immoo xumura irratti immoo haala lubbuun dabruu isaatis uummatatti nu himi. Akkuma agarsiisni aadaa godhameen haalli kuni biyyattii keessatti jijjiiramaa dhufee Tafariin ajjeefamee naftanyoonni akkuma ammaa kanatti aangoo qabatan aangoo qabachuun isaanii uummata Oromoo qabsaa'oo Oromoo adamu seenan tana keessa gaaddisaan qabamee hidhame. Hidhaa waggaa 4 hidhame bara lameen dura galamsootti hidhamee heera malee isaa hidhaa namaa wajji sa'aa 20 walitti hidhaa miilaan. Booda hidhaa keessaa ni bahe ni miliqee bahe. Hidhaa illee heeraan hin baane miliqee bahee biyya alaa bahuudhaaf tattaafatee hin taaneef booda naannawa Harar dhaqee achitti waan aadaa keessatti illee ispoortii fi aadaa keessatti illee mindaawee hanga tokko hojjetee lamada ammaas isa barbaaduu dhageenyaan biyyarraa bahe. Biyyarraa bahuun amna guyyaa 5 miilaan deeme heera malee. Guyyaa 5 miilaan deeme Jibuutii seene. Jibuutii irraa wanni doonii fudhateeti dooniidhaan wanni biyya Suudii dhaqe. Magaalaa Suudii dhaqe. Suudii irraa Roomaa dhaqe. Roomaa irraa Kanada dhufe as nu bira. Kana keessa waan guddina aadaa keessatti Suudii keessatti agarsiisa aadaa godhamee ture ijoolleen Oromoo tagootes qodarraa fudhatee Roomaa keessatti immoo sadarkaa duraatti uummanni Oromoo tokkummaa barattoota Oromoo Awurooppaa wajjin waan aadaa qindeessan irraa gaaddisaan qooda guddaa fudhate. Magaalaa Torontoo bara 1988 seene yeroo tanagaa asitti hawaasni Oromoo guddachaa ture. Guddina aadaa fi afaanii asitti godhame keessatti qooda guddaa qabaachuu ture. Tole yaada nu kennitaniif hedduu galatooma har'aa fi kanuma gabaabsinee dubbannaa fuulduratti abbaa urjii qophiilee imala aartii gama Oromiyaa miidiyaa neetwoorkiitiin dhiyaatan seenaa sosso'aa hubisoo afran qalloo guutumatti haala jiru Abubakar Muusaa Ayyuub Abubakar Abdii Muhammad Qophee namoota walaloon akka waayii samaay irratti bu'aa turte hedduu hordofaa barruu keessan dubbisaa waan tureef bal'inaan akka wajjin hojjennuun abdadhaa har'aaf yeroo gabaabaa kana qophii hojjetaa jiru jidduudhaan qilleensa irratti nu argamtanii yaada seenaa aartistii gameessa Oromoo gaaddisaa Abdullaahi uummata Oromoo bal'aaf himuu keessaniif maqaa Oromiyaa miidiyaa neetwoorkii fi maqaa qophii mala aartiitiin ulfaadhaa galatooma umriin bulan isiniin jedha. Galatooma isinillee jabaadhaa inshaallah walitti deebinaa guyyaa gaarii. Toleka kan hordofaa jirru seenaa aartist gaaddisaa Abdullaahi Mim. Egaa akkuma Finfinneen baaneen gaafanam gaaddisaan akkuma caccabsaa yookaan falmataa yookaan Umar Abraahim Galmootti waan manguddoon qeetti gungumtum doo irratti bahee sodaata akka malee qeyroo mataa tuutaa hin jarjartuu suutaa garagalchanillee garagaluun oollee ilmi abbaan cunqursaa nama ganuun oolle aduun takka dhiitee takkas nuu bariite kan akka keenyaan jiru kan gabrummaan miite jiruun gabrummaa tan nama yaachisu guyyaan carraaqaa halkan nu raffisu jiini guyyaan bahu halkan laman tahu diinni kalee dhufe waa fira nuun tahu biyya teenya malee tanamaan falmannu abbaadhaaf gabroomne ilmaaf hin dhaalamnu odoo biyya qabnu biyya teenya dhabne odoo heera qabnu heera keenya dhabne odoo aadaa qabnu aadaa teenya dhabne akka baala mukaa faffacaanee hafne hacuuccaa gabrummaa ifnu wallaalchisee bakka namni gahu gayuu nu hanqise namummaan haqasaa diinni duraa dhoyse mee akkamiin nyaatee
dhugeeraaf obse. Tuuta hin jarjartu suuta qeeroo mataa tuuta barii hin jarjartu suuta barii hin jarjartu suuta gaara galchaan illee bargaaras galuun ollee ilmi bancuun kursaa barnaamaa ganuun ollee barnaamaa ganuun ollee biyya teenyaa malee taan namaan faalamnu abbootiif gabroomne barii ilmaan hin daalamnu barii ilmaan hin daalamnu aduun takkaas dhiitee takkaas nuuf baariitee kakka keenyaan jiru barkaan gabrummaan mitee barkaan gabrummaan mitee qeeroon mataa tuutaa hin jarjartu suutaa qeeroon mataa tuutaa barii hin jarjartu suutaa barii hin jarjartu suutaa. Jechuun dhiichisa goomaraan dabaalameen onnee warra galma keessa jiru raase. Gaaddisa Abdullaahi xiqqaa fi guddaan imimmaan gammachuurraa harcaasuun seenaa irratti seenaa galmeesse. Artisti Gaaddisa Abdullaahi haalli sun sagantaa aadaa tan guyyaa tokkoof karoorfamte. Yeroo isitti dhumuu akka ta'e bultii sadaffaa gurraandhala 30/1976 gahe. Hawwisoo kutaa Oromiyaa Harargee, Arsii, Baalee, Wallaggaa, Iluu Abbaa Boorii fi Shawarraa gaafsan Biheeraawii Tiyaatiritti walgaan cufti weedduu qajimaan daraaree kararrattuu saaree bilisummaa tantoosuma namarare jedhu waltajjii bananii shaggar oromummaadhaan urgeessan agarsiisa aadaa Finfinnee booda gaaddisaan hawwisoo aadaa Oromoota waliigalaa dhaabuuf karoora horee sagantichi qopheessiteen karoorfameef immoo kaadhimameen haa ta'u malee haalli siyaasa biyyattii jijjiiramee karoorri hojiin fassaramuu hanqatee gaaddisaan qeetti deebi'e. Gaaddisaan qeetti haa deebi'u malee sammuun isaa barnootatti deebi'u didde. Gaaddisaa akkasitti jiru oduun qabsoo bilisummaa Oromoo tan jaarraa abbaa gada'aa hidhaa biyya Somaalee tan bara 5 booda biyya seenee jalqabe gurra gaaddisaa seente karaa odeeffannoo irraa madditutti gaaddisaa kaachifte. Hoggaa qabsaa'ota naannoo bookee jiran bira dhaquun ammas akka yaade hanqatee qajeelfama magaalaa keessatti hojjechuu ramadamee odoon feene qeetti deebi'e. Isaa dirqamatti kenname fiixa baasaa jiru warra shororkaan dirree qabsoo bara 1979 mudattee qeetti deebifteen qubni itti laatameen gaaddisaan hidhaa seene. Hidhaamtu galamsoo tantumaan cinatti miila nama biraa waliin sa'a 24 walitti hiite fi tanciroo jidduu hararaafamaa bara 4 olii booda murtii biyyarraa bahuutiin gaaddisaan mana hidhaa keessaa malaan miliqee bahe. Dirree dhawaa dirra aartistootaatis dhaqe. Hoggaa dirree dhawaa dhaqu haalli naannoo sanii akkaataa duraan beekurraa jijjiiramee isa eege akkasum biyya keessaa bahu hanqisee odoon jaalanne wiirtuu aadaa fi ispoortii magaalaa Hararitti mindaawee dargiif hojjechuutti seene. Isa akkasitti jiru lammata qabuuf adamsu gaafa dhaga'u jalqaba bara 1985 malkaa jabdurraa ka'ee amna miilaa tan guyyaa 5 booda magaalaa Dikiltan Timjii Jabuutii seene. Achittis wiirtuu aadaa fi ispoortichi mindaawee. Kan daawwachaa jirtan qophii mala artiitiin kan hordofaa jirru seenaa artistii gameessa Oromoo Gaaddisaa Abdullaahi qophiin keenya ammas akkuma itti fufetti jira. Jibuutii keessa jiru baqaa ji'a 6 akka jaarateen doonii yaabbatee magaalaa Jiizaan jedhamtu tan qarqara biyya Su'uudii dhaqe. Achirraa ji'a 7 booda gara magaalaa Jiddaatti sosso'e. Yeroo Gaaddisaan Jidda dhaqe yeroo Oromoonni biyya Su'uudii keessa jiran baay'inaan achirraa karaa biyya Xaaliyaanitti yaa'an ture. Gaaddisaanis ji'a 3 keessatti isaan waliin karaa Roomaa barare. Achirraa jiru magaalaa Roomaa tan amataa fi baatii lamaa boodam waxabajjii 8 bara 1988 biyya Kanaadaa magaalaa Toronto seene. Gaaddisaan biyya Kanaadaattis
cuufuu dadhabee bara 1994 keessa Ameerikaatti godaaneem biyyoota dila deeme hunda keessatti gaaddisaan seenaa dhaggeeffatameen quufamne if duubatti dhiisee keessaa biyya Xaaliyaanii keessatti sossoo baqattoonni Oromoo aadaa fi agarsiisuuf godhan keessatti qooda guddaa gumaache. Eega Ameerikaa kaabaa dhufees agarsiisota aadaa tokkummaa Oromoo Ameerikaa bitaa kanneen Kanaadaa fi Ameerikaatti agarsiifamaa turan warra seenaa qabeessa godhaa turan keessaa gaaddisaa Abdullahi nama tokkum gaaddisan bara 1985 gaafa biyyatti biyyarraa bahirraa kaasee bara 36 odoo jiru qubsuma waaraan walitti bahin dhukkubam amata caalaa yarachiisen biyya Ameerikaa kutaa Minnesota magaalaa Minneapolisitti Evelyn 21 bara 2021tti akkuma gaafa hidhaa Trim walaloowwan barreesse keessaa hedduu kan garaa nama nyaatu fi onnee namaa tuqu bara manidhaa galamsoo keessa taa'eem funuuna kobbeetiin yookaan cuba sammuutiin walaloonni barreesse tokko yaadanna walalichis yaa fira gaafa yeroon dadaa nabiira guute arrakoo hamtuu mudanna biraa hin dhabee tokkollee achi buute. Fira gaafa yeroon dadaa nabiira guute yaa fira gaafa yeroon dadaa nabiira guute arrakoo hamtuu mudannaan biraan dhabee tokkollee achi buute. Arrakoo mudanaan biraan dhabee tokkollee achi buute. Hiriyoonni koo kan dhugaan na jaalatu. Hiriyoonni koo kan dhugaan na jaalatu. Rakkootti gatee walirraa baqatu. Kan du'aaf jiruu dandoo na gaafatu. Gaddaaf gammachuu wajjin dabarsiin hin raanfatu. Rifachuuf gammachuu wajjin dabarsiin hin raanfatu. Jee walaleessatti yeroo hamtuu sababa COVID-19 firaa fi aaliin awwaalchafis gaddaafis waliif dirmachuun dandeenye keessatti iddoo kan dhalate martiin itti galuuf jiraatutti Ebilii 21 bara 2021 biyya Ameerikaa kutaa bulchiinsa Minnesotaatti du'aan addunyaarraa godaane artist Gaaddisaa Abdullaahi. Beekumsi Gaaddisaan aadaa Oromoo irratti qabum haalan dinqisiifamaadhaan nama geerarsaan mirrisaan shaggooyyen daddaayisan okkooyinaan heellamaa fi kan kana fakkaatan qoma keessaa yaa'anii hin dhumne san irratti Gaaddisaan walaleessadhaan gama kanaan walaloon gammachuu jalqaba qabsoo bilisummaatiif barreessitan dimimmisa barii bakkalchinuu ibsa jettum hayyummaa isaatan afaan Oromoo haalan tan mul'iftuudha. Gaaddisaan nama sabboonummaa guutuun faayamem goofataa haala hamaa fedhe keessatti koflaa fi taphaan nama bohaarsu. Inni kutus gumaacha guddina barruu afaanii fi aadaa Oromootiif godhem abad kan irraanfatamu miti. Walleelee isaa biratti dhiichisin isaa qeyroo mataa tuutaa seenaa qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti kan yoomiyyuu dinqisiifannaadhaan yaadatamuudha. Artist Gaaddisaa Abdullaahi Rabbiin jannataan haqan namsiif jennam. Egaa kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork seenaa gabaabaa artistii Oromoo gameessa Gaaddisaa Abdullaahi tana kan arganne kutaa mankuusaa hogbarruu abbaa urjii yookaan hayyuu seenaa barreessaa kitaaba asoosoo afran qalloo barreessaa huursoo barreessaa raammisoo fi asoosama afaan Oromoo danuu kan ta'e Abdurashiid Abdurrahmaan keessaa. Qophii mala aartiitiin aartii muuziqaa walleewwan warraaqsaa seenaa aartistoota hogbarruu fi asoosama bobbocaa fi fakkiiwwan dabalateem Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork irratti qophii mala aartiitiin isiniif dhiheessinam. Aartiin aara nama baasaa aartiin aara baana jechaam torban qophii wal fakkaatan Oromummaan barmiidhagummaadha aadaa isaa baaruun waan guddaadha. Qoqasaa ibsuun namummaadha of wallaaluun gadhummaadha garbummaadha
ormummaadha torban seera artistii gameessa Salamoon Dannaqaatiin hanga walitti deebinutti faana nagaa suufaa fayyaadayaa horaa bulaa deebanaa. Oromiyaan halaliistu. Ada sabarun wangudana koga saib sunna mubana uwalalun bar garbumana gadumana ormumana mariga oisa gamari oisa male namoonni hedduun intiroon balaa artii kun durirraa maaliif badeettanii warra gaafachaa turtan intiroon keenya kun gaa namoota ogummaa walaloo barreessuu kawaan waa irraa samirraatti gabbuusitti barreessaa turan keessaa namni yaadatamu Abdii Mahammad Qopheetiin kan barraa'e Kadiir Sayidiitu immoo wallise isinin baanaa dhagayaame warra nyaqqisee dharanaa booyu imimmaan too'ee gaddaa afaanii kagaraa keessaan qablinaa iyyu.